Alhamdulillah jedhi ibsaa. Ibsaa biraan ga'a. Alhamdulillah. Jedhi baga baga rabbi ana dhiira godhe. Baga rabbi durba nan godhe. Huh. Otoo durba na godhe. Huh. Wallahi xuuxeen as nakkichee 1000 ብር ነበር የምቀበለው። xuuxeen ብቻ ነክተህ 1000 ብር ነበር የምቀበለው። Dhiira akkas feetaati. Ee, ambat. Hin dhaabbate. Tiiktookiin kun biyya dhiirri itti tola ebale. Waan qeerroof qeerreessi Boojaa React arras viidiyoo bashannansiisoo barsiisoo qabadhee isin dhufee jira. Walitti deebinee jira waan ta'eef viidiyoo ajandaa ta'anii fi viidiyoo barsiisoo baay'ee jira samoona kana akkana fakkaatu. Viidiyoo ajandaa ta'an babbaay'ee jira, wantoota baay'ee karaa dubbannullee jira. Please 100,000 seenuu barbaanna. Warri yeroo jalqabaatiif gara chaanaalii kana dhuftan subscribe gochuudha, akkas viidiyoo kana like gochuu, yaada muraati qabdan comment irraa kaasiniin jedha. Aunoo munaarallee hin qabdani. So viidiyoo babbariidaa mention godha. Mention keessanii fi akkasumas viidiyoolee ajandaa ta'an irratti react qabannee isin dhufa jechuudha. Gara viidiyoo kenna. Maal godhuu jira siin? Maal godhuuf? Ay, no way! Ay, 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 ay! Ooh! What the heck, bro? Na, bakka saniin hin qoosin jedhaanii malee, billaa alaik future keete. Haa. Wayyaa boo, ajaa'iba miskiinaa kana. Way, miskiinni kun numa hiniin daanooti summii marzii. Aye. Guyyaa kana garaa agabutti subaaxa tokko malee bishaan dhugee dhugee bishaaniin garaa if guutee waan qabu jalaa yaase. Meeshaa dhuunfaatiin taa'ee galgala ilkee sirraa daaka laala, akkanuma yaadan hin baanaa beeka qorqodda isaarra. Hanfariira akkanumatti ilaal, harka isaa kana fuudhee bar afaan keessa se dhiqatuu fadhaa bar innaa adawwummaa miskiinaa. Wanni miskiina irraa qixxisina godhu waan akkanaa tana gaafa. Amal an xabiyumattu an duraanu miskiinuma firraa dadhabe beekta, wanni nama jirellee miskiinuma. Hawaasni kunis miskiinuma firraa dadhabe. Itoophiyaa keessa namni jiru guuturraa guututti Rabbiin raamata godheef malee adawwummaa inni adawwoomu ajab. Dubbii rabbii jetta gaa tanaan siin himu. Wal beeynaan arraban qabduu hin jee dur wal beeyna. Wanni gari walaa dhugaadha gin walit like miskiina qofa osoo hin ta'in walitti waanyuun hin ta'u beekte. Ummati Itoophiyaa keenya badii ummati biyya keenya warabbal kaabaa wali waanya yoo xiqqoo sii taru kaate minaamin maal wali godha beekte, hizbiin akka waan sihirii walitti dhuu minaamin waan kanneen minaamini kana ciisa malee biyya teen. Waan akka ijoollee Oromoo ta biyya Arabaa Suudii jirtutti barana baasa ajaa'iba fidde rabbi nan garsiise. Baasa ajaa'ibaa. Giza wal qaban shaadaa ganda abaluu shaadaa qabadhu jaanii shaadaa wal qabsiisan. Giza wal qaban muka hudduu wal kaayan. Wallahi gin wanni sun faashina ta'ee itti deemaa jira bara Oromoo keessa. Maaliif siniin jedhe, like teessanuufu Wai, akkaataa itti biyya baatan hin beektanidha ni bara nama kan isin gaafadhu. Akkaataa itti biyya san dhuftan osoo beektan du'arraa haftanii, like baqattummaan kamiyyuu gaarii miti. Du'arraa haftanii biyya san geessanii gaafa obboleessa kan kee karaa akkasii kee dhufe ati itti waanyitee akkas gootu rabbiinuu maal siin jedha. Mee itti yaada, itti dhaabbadhaa yaadaadhaan warra akkana daa miskiina ofirraa tasaatiifuu biyyaa bahee dalagachuuf jedhee maal godhu kana qabee akka arge godhu kun mee maal argate. Hudduun barana mukni kaayamaa beesu dhiiro fayya qabdi dhiiro namni sun ni jira lubbuun. Oh my God yaanii muka zeeta dibanii hudduu wal dhiiban. Dhugaadhaasi. Takka kophee wal afaan kaayan, takka biyya wal nyaachisan, takka dhaga wal nyaachisan, waan takka addunyaa irratti hin dhagahin. Oromo ijoolleen Suudi Arabiyaa jirtu dayyuusni kottee duudaan karaa baharaatiin dhufte wal gootee jechuus gale. Wallaahi baay'ee takka nama gaddisiisa malee. Namni wal qabuu yookaan wal asfaraarra uuma jiraate namni miidiyaa irraa ajandaa giza dhabee fi giza gartee waan haasa'u dhabee wal qaqqeeqasu wooma jiraate dubbii bareeffachuu gandummaan nama jedhu. Yaa, sun dhugaadha. Maali uummanni akka horii wal tumu? Yaa rabbi, angaara keessatti uummata Oromoo kana waliin nan fidin. Rabbi sirraa haa qabu wallahi. Angaraan qabu jara nagizumaan haasa'u dhabeen iyyee gartee isiniin booharuu iyya malee tokko ganda hundaniin jaaladha. Isiniin jaaladha. Amma mee amma okay, fakkeenyaaf audienceiin inni guddaan Itoophiyaa Saudi Arabiyaadha, viidiyoo kiyya halaalu. Please isin kadha. Ijoollee Saudi Arabiyaa, please. Bakka wal dhiisa. Namuu dalagaaf biyyaa bahe, dalagachuudhaaf dalagattee maatii keetti deebi. Ati akkam obboleessa kan kee karaarra dhufte sana osoo beektu akkamitti obboleessa keetti garaa jabaatta? Inkwaan sanii miti, akkamitti ilma namaatti garaa jabaatta karaa san dhuftee ati? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam. Miidiyaalee chaanaalee keenyaa kan asitti argamu uffata taphataati. Umri balfuulii. Ha? Maal jedhama? Maadrid. Maadrid. Maadrid Peppeedha kun. Kun immoo Arsenaalii. Kun ilaala uffata Arsenaalii. Kun uffatuma kana jechuudha. Maaliif? Uffatuma kana. Kasirra jiru. Eh? Kasirra jiru sun maali? Kan Liverpool. Liverpool. Egaa akkasuma taasisee uffata yoo uffata taphataa barbaadan kun Ramadaan faashinii asirraa argachuu. Yaa, uffata irraa bitadha, bareeda. Yaa, uffata irraa bitachuu bareeda, garuu yaa dura waa mastawaqaa godhachuu dura xiqqoo yoo zoobee itti aarifa jedhee yaada. Rotan maqaa mamaatirraa maqaa TikTok jijjiirratan dhalaalee part 6 takkaan gaafurii. Kan haaniyaati. Hannichoo godhatte. Maal siin? ልፈምስም ብዬ ቪዲዮ ደጋግሜ ብፖስትም አልታይ ያለ ተቸግር ያለሁኝ እኔ አሁንም ያልፍልኛል ብዬ ቲክቶክ ሁል ጊዜ ብፖስትም follower አጥቼ እባክናለሁኝ እኔ አሁንም። Amma kunin warri meeshina gootan kun talentii adda mataa isaatu adda talentiidha. Namni akkasitti harkaan deemee darajaa kana bu'e jechuun jajjabina hagamta akka qabu mul'isa coomini. God have mercy. ኧረ billaa aleeka coominni kun hidhamuu qaba malee ammallee. Hii imeenda. Miliyoon Dirribaa maqaan isaa. Aboo Miliyoon gaa billaa aleeka. Aboo waan fedhe dalagadhaan coomina kana waan fedhe haa ta'u dura dhiisa. Meeqiseen akka dhaabbate maaliif fakkaata mi'aan kun fataan jiru laame? Maal fatee taboo milishaa kun roqas tokko fakkaata. Milishaa kam? Eenyu isin darare milishaa gosa milishaa kas? Milishuma gibirri jee nu darree. Milishaa san guutuu katiin dhaan agarsiisa. Yaa milishaa nama dhufee wallahi bakka adeemtu rof. Wallahi billahi kee raasa milishaa guutuu mi'a jiru. Milishaan bakkuma si dhiitaa hidha si oofani gowwaan. Maa kajjama. Oona arsanii wallahi. Gibirri maarree kun finna. Wallahi waan ta'u ta'an maa arsanii dalaala. Maarree fida miirroo fida. Isin maan fide hoo? Ay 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 ay. Gowwaa uummata gowwaa. Ay. Daaraa miskiin. Dibicha haadha qoteefitti gabaabsee jedhanii miti. Laalaalee jedhata lalabii. Yeroo muraasa gooda yoo milishaan xallasdee jabbeetti hin buusin aan jaabuun. Oromoo du'aayii fi godhee fi ala bayyee Oromoo sanitti ta'i deebi'ee jechuun mul'ifataare. ልብስ እኮ የሰው ማንነት አይገልጽም። ልብስ ገላ መሸፈና ነው። Hayyee abbaa kiyya. ይሄ ኢብሳን ምርጥ ሸዋዬ ነው። አመሌ ጣና ዋን ተከም ፊደን ምርጥ የተጨባጨበለት ፋራ ነው። እስከ ጥግ ሸዋዬ ነው። እሺ hayyee. አን እንደውም በር ኦቶ መነ ሪፌንሳ ደለገ Yaa. ወላሂ ወረብ በልቃ መነ ሪፌንሳ ኦቶ መታ ሙሬ rifeensanni geengoo murate kana mataa geengoo inni murate kana rifeensa jecha ani otoo mana rifeensaa dalage mormuma geengoo irraa ኧረ dhiisree rabajjeesu haraam ishee ka gobba. faarumtiin isaa irraa haa qannasu. Saawwaraallee እንደ ibsarra loluu deemtaa ደግሞ Amma dabbo wallaa ishee ka gobbaa kun araada dabbare duriyyee ture jira miti. Hoggaa haasawiyyuu beeksisa jechuudha. Daa ibsishaa dammoo bakka maybe chickii takka walitti jaalatte taate, I don't know. Gaafa biyya jiran waa walitti tuqedha. Ana walitti tuqe malee sheeka roobee jira, sheeka gobbaan jira. Akkasii sheeka riraa yaalaachuu gad bu'a. Sheeka dallollee godhan bakka. Sheeka saannatee baalee mara si sheeka qabaachuu qabna bakka bara. በር ibsaa ካልሲን ጨፈሩ kana ቪዲዮ isaa lalame በካልሲ እየጨፈረ ሙድ ይይዝብናል እንዴ? ኧረ ተው በእናትህ። እና አስበዬ ኑቴ አስበዬ እናንተን ማሊ ኢለበር ባዶ እግር የሚሄድ ሰው የለም። ባዶ እግር የሚሄድ ሰው የለም። ቀኒ namni ጫማ hin qabne otoo inni godhatee nutti boone xaaxaa የለውም። እኔ ቅናት የለኝም። አላህ ምስክሬ ነው። ኢናፋ Isii sheeka gobba maal ta'e jettaan duuba like coominni uffata like caammaan kaatinidha. What is the point sheeka gobba? ማን ቀቡ ነው እንደ ሙዴ የምኖርልኝ ነኝ እኔ የሚያውቅ ያውቀኛል። ያስታውቃል እኮ። እና ሲመረሩፋ jedhee ofirra hodhame ilaal viidiyoo isaa simmararuufuure simmararuufu yoo kophaa dukkana taa'u wanta kana mararuuf. Sheeka gobba sagalee ajaa'ibaa qaba malee atiyyuu kiliipii waliin nu gabbuusuu qabda. Ibsaan yoo of darare malee nu mararee beeka guyyaa takka. Ayyee Of baqe. dararuu malee nama mararee hin beeku ibsaan. Ammallee qodaa inni godhatee ispaaltii irratti ayi ba'u kana yoo jecha kanee caammaa noo misarra. ኧረ ተው። Wallaahi bila dhugaa jirtu waan isinitti himi. እሺ Isarra loluu warri deemtan jecha itti himaan ammallee. Andoom baga alhamdulillah jedhi ibsaa. Ibsaa biraan gaa Alhamdulillah. jedhi baga rabbi ana dhiira godhe. Baga rabbi durbaanan godhe. To durbana godhe. Wallahi ጡጤን አስነክቼ 1000 ብር ነበር የምቀበልህ። ጡጤን ብቻ ነክተህ 1000 ብር ነበር የምቀበልህ። እንዴ ጡቴ ብቻ ነክተህ ሺህ ነበር የምቀበልህ። Sagaxee. Ijoollee baalee daraa jira. Daa'imman jira ijoolleen baalee maqaa nyaati. Muudii nu nyaatte. Saniif si እንዴ ወላሂ maal ta'e si wallaahi waa walitti qaba malee billaa aleeka. Aariyan. Bakka inaafuu kun corroba diimoo kee hima corrobaa bakka nuuneesuu dide. Bakka diimoo qayyaru gaafa diimoo qayyare ደግሞ maal jettaarree bakka hin jiraa miti coomini gaafa diimoo qayyare walii galtan. Sheeka Roobe, ami Sheeka Gobba. Akkasitti ama jaarsummaan ergateeraan dhufa. Anallee na dhahin malee. Okay, let's finish. Kanuma si himuuf yan ammallee bayyee qanuu nagraallo bayyee qanuu. Laale gara bii እና ani naafaa kee hin qabu, waanyoo kee illee hin qabu, sitti hime. ምክር ደግሞ ስድብ ይመስላል። Uummata keenya biratti yaa. Si gorse malee sin arrabsine. Warri ibsaa hin arrabsite maali maali jettan malee jecha ibsaa እንደውም ፌስት ለፌስት ማውራት ፈልጋለሁ። Laale. Otoo እንደውም ala na oofaayyuu mee ibsaa bira buree gorsa malee kana. Dhuftee dhuftee wayi baddaadha nama kan jedhu ijoollee. Okay, si fiddaa dhuftee wayi baddaa akkas jechaadha akkas ama. Wallaahi billahi hin jiraami, እንደውም areeda aadatee ትምህርት itti adeemu ibsaa. Na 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 ana baak jedhu bakka ta'e deemnaa mala Sheeka Gobbaa. In dhuftaa face ለ face wajji haasoyite ከዛ ቀጥታ deebite duuba gobbatti. Reestorantii takka laaltu. Ispaaltirra baatee bakka wanni takka sheeka. ነገሩ dhugaa dubbannellee abdaa ብማርም አብዳ ነው ትምህርት አይቀይረውም። Yoo ana isa bira fiddanii fayyee malee ibsaan rabbii gaditti. አብዳ ቢማሪም አብዳ ነው። Sheeka Gobbaa himmache himme brother. ግን ጎበዝ awwara like amma wanna tole amma akkaataa inni haasa'u isaa nama garii hin galuufi beektee ani gir naatee jira malee. Kaayyachuu hin dandeessu. Okay, እሺ. Ati amma dhiira akkam feetu? Fakkeenyaaf osoo amma fuudhee itti heerume kan jettee hawwatu dhiira akkam? Dhiira jajjabduu fedha. Ayyee. Dhiira jajjabduu ta'a kan fakkeenyaaf. Dhiira jajjabduu jennaan kan dhiira humnaan na dandeessu yaani. Akkam. An nama guddallee miti, nama sirrii na danda'u. Dhiira si garaftu feetu. No, garafaa miti bar, garafaa uleetii miti bar. Garafa danda'u. Dhiiruma nagaa agartee waa hundaanuu laa ishii na goosiftee jiruu tiyya keessatti umrii tiyya takkaan si yaadadhu nu jiraachifte. Dhiira akkas feetu. Aawoo gaawaatti haayi jedhiin gaawaan kana billaa alee. Dhiira akkas feetaati. Eh, ambat. Hin dhaabbate. Tiiktookiin kun biyya dhiirri itti kola'e bale. Walaa wallaa beeka akkana godhaarti. Fakkeenyaaf miidiyaa kanarra dhiirri ati jaalatu dhiirri qalbii. Luka akkasiin gootu look look. Kannaasi badha waswasu kannaas akkana gooti godhaa sheexaan achirra jira. Fakkeenyaaf miidiyaa kanarra dhiirri ati jaalatu dhiirri qalbiin teessifeetu eenyu fa'a? See guyyaa takka eenyu na tokko guyyaa eenyu wajjin rafuun fedhanii beektaa? Tokkicha. Ha. Eshi. Nama sadi maqaan haa ta'e. Sadii. Eenyu isaa? Sollaa ibsaa hin beekan. No, nama qalbiin keessa hawwatu nama sadi. Miidiyaa kanarratti. Eenyu jala rafuu fedha si guyyaa tokkotti manaa dhaabbatu ni yaadata. Isa wajjin bichaa billaa alee. Yaadadhu. Dila kana. Eshi. Hin beeku wallaahi, amma si wajjin rafuu fedha. What the fuck? Ana mulubu. Tana qawween. Let me ask you guys, who do you think is the best? አሁን አላቅም ግን ምን እንደነካ ስደት ዘረኝነት ይሁን የበተነ። ሁሉም እኔ ለኔ ሲል ስለ ራሱ ሊያወራ ብታደምጥ ብትረዳው ላይ ሰጥህ እድል ተራ ነው በስምና ዝና ለእኔ ይመስለኛል በቃ ይቀረዋል ገና። ማናችሁ ማለት ስንት ናችሁ? ሾፍ ስል በጣም በጣም ብዙ ናችሁ። ሰላም ሰላም ባገሬ ታልባም ወኔ ድፍረት ይታይብናል ድካም። አይደለው አስመሳይ ለጥቅሙ ለዋይ የሰው ልጅን በፍቅር እንጂ ማለካ በንዋይ ፊትን አንድ ላይ። ስኬ መንገዴ ነው በብርቱ ጠራጊ፣ ፈተናም ቢበዛ እኔ ተረጋጊ። ጭራሽ እጅ እንዳሰጥ ጠንክር ላመንክበት። ህይወት እኮ እንደዚህ ናት። እምነት ማለት እውነት ሀገር ማለት አንድዬ ነች ያጎረሰች እናት። Damn, but I like. Wow. Tun furamtee qofa osoo hin taane, akkuma reefu isin jee dubbii waa'ee dubbii dabre bira haa ta'u, abdee ilmaan isaa osoo akkuu waa takka jechuu danda'u callaan ani akka dhuunfaa kiyyatti natti balleessa jee nama amanu isaan na balleessa jeetillee nama keessa kiyya amanu abdee osoo waa takka piroogiraamni kun waa takka hin barbaachifnetti callaa dhiifaman jedhan ilmaan abdee harkee waan jechuu barbaadu. Keessaa Dila kana maal wal godhan jedha, an takka an wal lolu jiraatu amma argu jira kun viidiyoo kana. Carraa naa kan carraa naafillee carraa naa. Hunda caalaa anaa fi Abdeetu wajji haasa'e. Hunda caalaa ammoo anaatutu famousoota Oromooti wajji haasa'e. Abdee waan isa bochisu an nin beeka. Sanii galee. An nama influential ta'e miidiyaa kana gubbatti ka anaa wajji hin haasa'in hin jiru. Osoo Abdeen postera hin postatin jechuudha. Osoo Abdeen postera hin postatin tokkoon tokkoo anaa wajji haasa'anii turan. Hogguu na wajji haasa'an immoo ani fadha ture araara kana. Aboon hojii fixaa dubbii tana. Een maqaa namaa mention isinii godhuu hin danda'a. Namoota santu har'a Abdeen kun almost ji'a takkaa fi guyyaa 15 caalaa naa dawwalaa ture silkii direct wal jala jechuudha. Direct. What's going on jedhaa. San booda akkan dhaabbadhu, bakka akkan mataa laaffadhu tahee anis jechuudha. Namoonni biraa immoo kaleessa galgala hanqa amma reefuun tana pirogiraamni kun qophaa'uudhaaf daqiiqaan 5 hafutti anarra dawwaluu turan. Personally maallaqa anaa si kanna. Cancel goosisi. What the fuck? Like, what the hell? Hagana muruu hammeenya obboluuwwan nama lamaa jidduu seenee akka dhaabbatuu fi maallaqa sii kennaa cancel gochiisi jedhanii akkana godhanii? Oh my gosh. Waan san dhaabsise. So waan isa boocisu sirriitti waan hin beekuuf Abdeen ammas nuuf obboleessa. Ammas namni dargaggeessaa tokko akkana ta'uu qaba. Yaa Fakkeenya ta'uu qaba. Dargaggeessa sirrii san ta'uu qaba. Obboleeyyan lama foollabe naafi badhaasu barra influential. Si galee namni hundi irratti hirmaatee nu araarsuudha qaba ture. Abdii qofni maaliif ta'a? It miidiyaa famousoonni hin jiranii kaafaan banan sun dhufanii nu araarsuu danda'an qaban ture. Boodarra garuu An amma akka mataa kiyyatti silaa an maal taatee ture bar jarri tunin, like an maal taatee waraa wallaa dhiyoo mata akkayyuu gaafa dheere yaa caalaa akkana argee jechuudha itti gaafa jarri interview na goote tokko dubbiseenii ture an kana tana maal. Anaasonni kiyyaa walaloodhaa kottu siin garsiisaa. Yaadannoo ijoollummaa. Ni raffisa. Ah, come on, bro. Deemaatiin kolkolee gurguraa. Hedduu yaadinummaa. Xiqqeenyaanii baradhee naggaadummaa. Poolisaa soggaa nagaree halaala irraa dhokochaa. Insii fi jinni maarrii fi maarrii. Iseenis qobeesii. Filannoon heddummaate. Hidaaya. Ayyaantu. Allah. Sabboontu. Hayyee. Leeymaaya. Micciyo. Hadhooytu. Maqaa jiraa bara takka takka yaadate. Ammaan irri baakee ija takka banadhee. Missed calliis hedduun harkee hoggaan silkii as fudhadhee. Tiseen na barbaaddi. Tunis na jaalatti. Akkasi. Certified lover boy. Maal And Drake naan jetti. Damn. Yeruma tokkotti shamarraniif ababaa cituu tokko fuudhee. Oh my God. Akkuma amma biraatiin isin qabee godhattan shamarran hundee ababaa tokkitti dhaattanii akkas godhattu. Sanuma arganii warri dhiiraa shamarran kennaa jaallatti, jara ababaa tokko kenninaaniif gammachiisa, sobaan gammachiisu yoo kennite bu'uma gaarii kenniifi. Jirtu gaammoo gizee namni bakkuma tokkorraa dhufe airportiitti simachuu eexan, yoo nama shan taatan eexan, namni shananuu nama tokkoof ababaa baadhatee namni Ababaa baadhachuu rakkoo hin qabu. Okay, normal. Ababaa baadhachuu rakkoo hin qabu. Gariin ababaa mana keessa kaan fuudhee kadhaqutti nama ajaa'iba malee. Shananuu ababaa baadhatan eessa kaa namni tokko ababaa shan fuudhee maa nama sana rakkiftu? Keessaa immoo jira gaa gizee namni sun ganaa achi as bahe amma abbaan sun akka uttee dhaabbachuu dhiise xaraphisaa dhaqa keessa maa xaraphiu acha deemaa ramosa deemaa ramti isinitti maa isin cinqa, tasgabbaa malee. Waan hunda faranjiirraa argitanii dhuftanii gaayis ofis cinqitanii nama hin cinqinaa. Qal'oo takka waraaba. Walittiidhumaan bareeda. Indee isayyuu faranjiin ikkoo simmeetii jaraati waan arge uwwisuun tafaxuroodhuma jaraati. Siluma tafaxuroodhaan gogaadha, gogaa kana hin faana isayyuu maaltu na dhibiyan. Maaltu dhibe yaa, maaltu dhibe? Namni haa rabbiin erga gogse haa jiidhanii jarri miti. So yaa, viidiyoon keenya kaarraa kana fakkaataa amma dhumaan of tolaniif galatoomaa isiniin jedha. Viidiyoo mention godhaa, viidiyoo mention gootanii akkasumas andamoo react irra qabadhee isin dhufaa. Guyyaa torbaan gaarii.